والله جايز عوداينا مري بتشيسه والله لقنا مدورات كلا ركبت تشوف فميت هذا لقنا دورا تا إيجا بنام تقويا جل كبايجو سانما تاتي مني نكر تشوف هذا تايولا يا وداي لما فايني نما كنا توقفاني شول جرا هو يوم دو فهم فقالنا وداي مالكون أينو تون أبدا أورو فريجا مكانه أينو تون ديش أبانك بينما سا خموتماتمو خواسات هو والدينا ولم فات فقالنا وداي أكو مغير تنكنا جد ولا جبا جامع خجارة ما تري ولا موتماتي أكيد مغالا وداي نانا hunda jiru magaalaa kuduraa dabalatee taayuwaa bakka hundi itti galuu qabee jechuudhaan wantee kun akka mul'attu kanatti qullaa taatee mul'atti kana kan godhu jiru abbaan qabeenyummaan giddugala gabaa daldalaa sanii dhaabbata Oroo Fireejaa jedhamu kan dhaabbanni Oroo Fireejaa jedhamu kun hawaasaati moo kan mootummaati dhaabbanni Oroo Fireejaa jedhamu kun waldiyaa nama dhuunfaati namni waliin dhufee qabu itti sheer kaampaaniin eega kana ta'e fuudhuu maali fi bulchiinsi magaalaa Awwadaay bulchiinsi magaalaa Maayaa naannoon Oromiyaa dhaabbata kanaaf magaalaa guutuu magaalaa hawaasni miliyoonaan lakkaa'amu jiraatu mana kireeffatee kaan keessa dalagatee kaan irraa kireeffatee kaan keessa dhufee himaa qaqqabii dalagee waan adda addaatiin irraa jiraatu hawaasa miliyoonaan lakkaa'amu kana guutuu harkaa fuudhee dhaabbata dhuunfaa Oroo Fireejaa jedhamu kana kan waan ajaa'ibaati waan hedduu nama dhibu mootummaan hawaasaaf osoo hojjechuu qabu waan kana guututti fuudhee dhaabbata Oroo Fireejaa kennuunsaa hedduu nama dhiba hawaasni naannaa osoo hin jiru ammoo akka malee komii himachaa jiran ijoolleen isaanii mana kireeffatteeti mana kana keessa dalagattee ijoollee barsiifatan kaan irraa nyaata jireenyi isaanii kanarratti hundaa'u walumaa galatti magaalaan Awwadaay jireenyinis waa hundinuu himaadhaa wajjin wal qabsiiseeti kan jiraatan kanaaf jecha dhaabbanni kun hawaasa miliyoonaan lakkaa'amu afaan qabee namni dalagaa dhabee akkatti jiraatu dhabee kunoo dhaggeeffadhaa yoontu waan jettume أنا متجرا والله ربي مراد خنا نانغوتين أنا وما ساكن والله جفاك عساك جايين أنت لما هذه جوت والله لذيذ أفعل أول تيجتين من هالتيجتين فجأة أبو أم فجأة وار كامل فجأة إنسان في دار فجأة كان